Obboleettii koomee waan aan jedhii ani ergan Joordaan dhufee waggaa tokkoo fi ji'a lamaadha. Hojii baay'ee ulfaataa ta'een hojjedha. Mana haadhatii yoon fixe mana ilmaattan hojjedha. Baay'ee hojiin natti cimee jira. Kophaa koo humna kootii ol ta'e. Akkasumatti immoo jiruu biyya kootii ilaalee cakkanee hojjechaa jira. Amma wanti ani yaade waggaa lama gaafan xumure gara Itoophiyaa deemuun barbaadu. Asumarraanan gara biyya biraa jijjiirrachuu barbaada. Biyya biraa deemuu nan danda'a kan jirtudha obboleettiin keenya. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni walee sagalee kee maal taate jettanii koominti jalatti namoonni hedduun na gaafachaa jirtu. Guddaa naa galatoomaa jecha samoona kana qofaa baddaa tokkoon na qabeera. Baay'ee sagalee koo na cufee jira jechuudha. Aga dubbachuu jibbuu bira na geechiseera. Maaliif waqtiin kun waqtii abaaraati, waqtii bubbeeti. Bakka biyya keenya gizee ji'a xiqimtii jechuu hin dandeechu. Ijoollee Saawud Arabiyaa jirtan jechuudha. Sababa saniif isiniin jedha. Asumarraan gara viidiyootitti yoo nan deebi'e jechuudha. Egaa akka obboleettiin keenya akkas jette jechuudha. Ani ergan Joordaan dhufee waggaa tokkoo fi baatii lamaadha. Garuu gaafa dhufu biiroodhaa gaafa na fudhatu haadha kiyya bira hojjettanaan jedheen na fudhate. Gaafa manaan na ga'u garuu dubbiin akkasii miti faallaa natti dhufee manatti hojii baay'een hojjedha. Gaafan hojii manaa keessaa xumuradhe namichi taa'icha kiyya na eegeetu na yaama. Homaa boqonnaa tokko hin qabu. Galgalallee narrafa yoon jedhe jaartii bira na raffisu. Bilbilallee fayyadamuuf naaf hin eeyyamanii nu biratti bilbilli hin ta'u naan jedhu. Kutaa ciisicha koo yoon gale kifiliin kiyyaaf kifiliin isaanii wal bira waan ta'eef fayyadamuu hin danda'u. Baay'een rakkachaa jira. Akkasuma ta'ee obsee odoon hojjechaa jiru amma baay'ee natti cime. Yoon hojii tara na ajaju yoon kan jaartii fixe kanneetii ilmaati. Kanneetii ilmaa fixe ilma. Daqiiqaa takka akkan taa'u hin barbaadanii. Hojiin humna kootii ol ta'ee jira. Gaafa waggaa lama xumuradhe gara biyya biraa qayyirachuun barbaada kan jettudha obboleettiin keenya. Inna barreeffama ishii hunda osoo hin taane ijootan ta'e qofaan keessaa fudhadhee gara keessan fide. Egaanis yaada mataa kootii nan qoodaa fi isinis immoo yaada qabdan obboleettii keenya obboleewwan akkashee gaafii akkana namoota hedduutu na gaafachaara. Biyyuma jirassanii gara biyya biraa jijjiirrachuu jechuudha. Egaan jalqaba irratti wanni nani si deebisu obboleettii kiyya. Ani tokko jedhee biyyaa ba'ee haga har'aa dallaalaan deemeen beeku jechuudha. Mataa kiyyarraa ka'ee sitti hima. Mataa kiyyarraan dallaalarraan deemeen beeku. Egaa ani Peeruutii deemee ture. Akkan Peeruutii deeme isinitti himeen jira viidiyoo darbe keessatti jechuudha. Mana Peeruutii deeme sanitti bilbila koongumaa na dhoowwanii bilbila akkan fayyadamne na dhoowwanii ani immoo bilbila didee maallaqa kootiin bitannaan waayifaa naa kennuu didanii jechuudha. Waayifaa na dhooggatanii karra natti qollofanii balbala natti qollofanii ofii isaaniitii ganama ba'u. Ani kophaa kootan mana keessa oolaa jechuudha. Waayifaan qabu manni isaanii guddaa baay'ee guddaadha. Girgiddaa hunda odoon hambisiin guyyaa guyyaadhaan dhiqinaan jetti. Yeroo achii galu immoo yeroo ishiin achii galtu immoo maal na gooti lukaan lafarra deemtee sooftii fudhatteeti saramika xaraddi jechuudha. Yeroo saramika xaraddu kana yoo sooftii sanirratti daaraa wayii tasa yoo dibame ati mana hin qulqulleessine jettee natti kaati. Baay'een bo'aa ture obboloota koo dhugaas hin jedha. Baay'een bo'aa. Guyyaa wiixataa yookaan guyyaa hojja duree mana haadha ishii fuutee naan deemti jechuudha. Mana haadha ishii gaafan deemu hojii karrarraa na jalqabsiisti balbala afuurraa jechuudha. Haati ishii nyaadhu dhugii naan hin jettu. Manatti hojjedhutti nyaata hin qabu. Mana haadhaa hundeeme nyaata hin qabu jechuudha. Haati ishii karra balbala ittiin ol seena sanirraa hojii na jalqabsiisti. Girgiddaa hunda na dhessiisaa oolti. Xaaraa hunda na walawwalchiisti. Algaa kaasee akka walawwalu na gooti. Dhugaa guyyaa tokkichi guyyaa ji'a tokko natti ta'a hojiin guyyaa tokkichaa. Inni na dhaabbatee agabuu kiyya garaan kiyyaa dudda duuba gara fuulduraati dudda duuba hagana darbutti hagan dubbachuu dadhabuu ga'utti kan qursii takka osoo hin nyaatin galgala maqrabiin ga'e maqrabii irratti xiqqoo waanaa kennanii waa afaan guradha jechuudha. Egaa seenaa kana yoo dubbatanii sobaa fakkaata. Waggaa tokkoon guute. Gaafan waggaa tokko guutu kana
malli na harkaa badee jechuudha. Maaliif jennaani peeruutii ni beektu waggaa waggaadhaanii jechuudha kan farramanii garuu immoo dirqama waggaa 2 nan qabaa jechuudha. Innaa gaafa waggaa kana guutu karaa miinan jara itti dubbachuu ka'ee mindaa naa dabalaa hin jedheen jechuudha. Luma ka'ee mindaa naa dabalaa hojiin ani hojjedhuu fi mindaan ani argachaa jiru wal madaalaa hin jiru tasumallee hin jedheen. Jennaan akkamti waa'ee mindaa nutti dubbatta maqaa mindaa maaliif nutti dhoofta jedhaniitu manatti ka'anii yeroo natti ka'an kana anis immoo maalan barbaada ture gara biyya kootii galuun barbaada. Tokkoffaa beeluudhaan du'ee jira baay'ee beela'een jira ganama qursii yoo nyaadhe galgala malee midhaan hin argadhu jechuudha. Saniin booda hojii humna kootii oliin hojjechaa oola. Saniin booda ishiin ijoollee baay'inni beektu peerutoonni jechuudha. Shiishaa xuuxuu, sigaara xuuxuu, wantoota alkoolii garaagaraa dhuguu jechuudha. Guyyaa dilbataa mana oolti gaafa isa dhuddee xuuxxee ni machoofti waan ta'eef baay'ee naasaqaayyaati turte. Ijoolleenis mana keessa jiru jechuudha. Baay'een tasaqaayyaa ture jechuudha. Innaa gizee kana maala yaade ani gizee sanitti gara biyya koo galuu bichaadha kaayyoon ani qabu. Biyyoonni hunduu cufaa ture biyyoonni arabaa jedhanii cufaa ture bara 2010 irra ture barichi jechuudha. Yeroo kana bara 2011 ture soorii. Innaa gizee kana jechuudha akkamitti waggaa tokko donguutiin waggaa tokko waggaa 2 don xumuriin mindaa dabala nu gaafatta. Waggaa 2 boodatti mindaa si dabalama jedhanii sirriitti natti kaanii turanii yeroo natti kaanii kana anis baay'ee rabshaa kaasee hin barbaadu jedhee waan fedhanis naa godhan jedhee waaqa kootti dhalootii godhadhee garuu haa ta'u ijoolleen beekus ijoolleen ejjuma kiyyas biyya sanni jiru. Haala sanii waaqayyoon na gargaaree booddee irratti ani gara biyya koo deemuun barbaada jennaan nuti tikeettii si murree sin gaggeessinu birri keetii yoo barbaade tikeettii muradhu naan jedhan. Ani immoo amma raaciin ani qabu miidha odoon du'e maatii kootiif hin argamu nan deema odoo maatiin koos nan argin anis odoo isaan hin argin nan deema. Kanaafuu tikeettii maallaqa kootiin muree maatii kootti nagaadhaan yoo hin gale maatiin koos kan barbaadan. Gizee kanan tikeettii koo muradhee tanan birrii koo $180 baasee maallaqa kootiin tikeettii muradhee erga tikeettii muradhee waa hunda xumuree jarattiin maal godhan hin gaabbani jechuudha. Mindaati barbaadde san siif daballaa innaa hin galini naan jedhan. Birri tikeettii itti muratte kanallee sii kennina hin galini naan jedhan. Lakkani gara biyya koo galuuf hin ka'een jira waan ta'eef hin taa'u hin barbaadu jedheen. Didee jechuudha mana sanitti qaxxaladheen hojjenne gara biyya abbaa koo gale. Sa'aatii sanitti osoon achirraan gara biyya biraa mokkoreellee inumaan danda'a. Garuu hoo wanta na mudatuu fi wanta ta'u maaltu beekaree bara 2011 gara biyya abbaa kootii nan galee jechuudha. Ergan biyya abbaa kootii galee waggaa tokko biyya koo maatii koo wajjiniin nan taa'ee jechuudha. Ergan maatii koo wajjin taa'ee waa hedduu godhee waa hedduu milkeeffadhee waa hedduu maallaqa nu harkaa qabullee waa tokko milkeeffadhee gara imbaasiitiin odoo dallaala tokko bira hin deeminin gara imbaasiitiin jalqabsiifadhee osuma nan hojii kiyya waanuman argadhe hojjechaa jiru viizaan koo naa deebi'e maallaqa tokko odoon kaffalinan gara Saa'ud Arabiyaa dhufe. Obsa qabaachuunis nama fayyada. Ani akkuma galeen ala xuula gara biyya Arabaatti nan deebi'an jenna obseetuma eeggadhee jechuudha. Maaliif durallee hojiinis na miidhee jira beeluunis na miidheera waa baay'eedhaan miidhameera waan ta'eef qaama kootis deeffachuu barbaadee tureeti jechuudha. Innaa waggaa tokko ergan guutee bara 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gara biyya Saa'ud Arabiyaa dhufuu danda'ee jira jechuudha. Carraa hojiis argadhee kun akkuma argitan biyya kanatti agarraa osoo gara biyya koon deebiin hojjetadhee kaayyoo koo wanta yaade abjuu koo namaan galmaan gaachaa jirudha jechuudha. Wanti seenaa kiyyaa kana tokko jedhee si jalqabee fi seenaan koo baay'eedha. Seenaa hedduu keessa darbee jiraani jechuudha. Kanaaf seenaa xiqqoon siif tuqee jechuudha. Obboleettii koo isaa Joordaan irraa gara Dubaayin dhufa jettee ilmi namaa ni jiraannaa ni hojjennaa maallaqa argannaa jennee waa'ee maallaqaa yaanna malee mee guyyaa tokkicha jechuudha. Guyyaa tokkicha jechuudha rakkoon nurra ga'a tasa waa ta'uu dandeenya. Maatii koo yaadee jira. Maatii koo ijaan argee galee saniin booda carraan koo biyya Arabaa jiraate immoo nan deebi'a jennee hiyyaannu jechuudha. Bakka biyyuma Arabaa tanatti qofa malee biyya keessattis waan nuuf darbitu nutti hin fakkaatu. Kanaaf obboleettii koo akka yaada mataa kootti kananas oodu waggaa 2 fixuuf ganaa ji'a 10 qabdaa jechuudha.
amma birri waggaa tokkollee yoo balleessitee jiraatte maallaqa ji'a 10 kana gara biyyaallee ergini harka keetii irratti qabadhuuti haga ji'a 10 hafte kana maaragaan gadi jedhee hojjedhuuti maallaqa kee qabadhuuti achirraan gara biyya biraa osoo hin taane gara biyya keetii gara biyya abbaa keetii galii harmee ta'e haadha kee abbaa kee maatii kee waggaa 2 si dhoobatan ijaan argi isaan laalii baatii 2 isaan bira taa'i saniin booda viizaa kee jalqabi baatii 2 taa'in baasii tokko qofa taa'i viizaa kee jalqabadhu jechuudha. Viizaa kee jalqabadhuuti maallaqa of harkaa qabaatte maallaqa of harkaa qabdu sanii waan tokko hojjetachaa sirreeffachaa ittiin deebi'uudhaanis sigaa akkas gochaa odoo jettu viizaan keessii deebi'a erga viizaan keessii deebi'ee bakka carraatitti waaqa itti amantutti amantaa keetitti jechuudha sirriitti cimii kadhadhuuti waaqayyoon karaa sinii bana dhugaa siniin jedha wanti akka waaqayyoon karaa namaa banu hin jiru namoonni tokko dallaala jedhu ani dhugaa waaqayyoo kiyya qofaan kadhadha ture yoo carraan koo biyya arabaa jiraate ati na deebisi yoo carraan koo biyya arabaarraa dhumate bishaan midhaan koo achi hin jiraanne asumatti waan ittiin jiraadhu na jiraachisi jedhee waaqa koo kadhadha garuu ofuma isaatii odoon dadhabiin osoo hin rakkatiin karaa naa banee akkan hojjedhu na taasisee jira haga har'aatillee fayyaa guutuu naa kennee jira dhugaan siniin jedha hojiin illee na miidhuu hojiinis natti ulfaatee qaamni kiyya sirratu fayyaa guutuun qaba jechuudha. Mataan nan dhukkubu waan siin garramu qofaa sobdee na qabdu tanaan alatti dhibee akkasitti nama ciibsu nama rakkisu san hagarraa ofirratti hin arginu hojii bareedaa hojjedhee madaamota gammachiisee mindaa koo fudhachuudhaan alatti guyyaa tokko jechuudha kanaafuu waaqa keechan kadhadhaa amma biyya kanarraa biyya biraan deema jettee yaadda malee ji'a tokkotti waan uumamu torban tokkotti waan uumamu hin beeknu jechuudha kanaaf obboloota koo kan fageechitanii yaaddanirra dhiyeechaa yaada wanta uumamu hin beekanii waan ta'eef jechuudha amma ganaa ji'a 10 boodatti biyya asumarraa nan gara biyya biraa deema mi'a ji'a 10 kanaafuu maaltu na mudata laata jettee yaaddee hojjetattee gaafa ji'a 10 fixxe immoo maatii kee ilaaltee haga waggaa 2 hojjettee xumurtutti bara wanta uumamu hin beekamu jechuudha kanaaf maatii kee ilaaltee deebitee waaqayyoon karaa sii bannaan gara biraa deemtee ni guutta immoo beekaa ijoollee keenya bilxooma imbaasii dhaqaatii guuttadhaa imbaasiirraan guuttadhaa dallaalatti birriin roobsinaa dallaala birriin qallabinaa jechuudha biyya arabaa dhufuuf xiqqeetti nati murattu hin jiru birriin biiza dhafati kaffaltu hin jiru ani ijoolleen akkas yoo jedhani maalumaan maallaqa kaffaluu biizaa kan muratu hin jedha ani guyyaa takkitti birri xiqqeetti birri biizaa jedhee wannani kaffalee hin qabu. Gara Saudi Arabiyaallee kan dhufe birri ittiin marammaramee fi birriin ittiin COC baradheen alatti waanan kaffale tokkollee hin qabu jechuudha. Birri tiikeettii minaamina jedhan dhagayeetu hin beeku jechuudha dhugaan sinitti maanii akkasii hordoftoota kiyyaa obboleettii koo kanaafuu maallaqa kee harkatti qabattee maatii kee harmee kee ilaaltee deebi'uu sii wayya malee an akka kootitti dallaala siin beeku agammas dallaala siin argine gara dallaalattiin ani dallaalan amanu jechuudha. Dallaala amanee namaafis hin kennu dallaala kanaan deemi jedheetis nama siin gorsuu jechuudha. Kanaaf obboleettii koo waaqayyoo kee kadhadhuuti carraa kee mokkoradhu siin jedha. Egaa ani viidiyoo kiyyaarraa sumarraa nan goolabaa. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma immoo hanqinnaa fi rakkina sagalee kootiitiif dhiifama naa godhaa na uffalchaa siniin jedha. Uttaalloodha hin bada samoona jechuudha. Uttaalloon kan yeroo isaa wajjin dhufa. Akkasii obboloota kooyi. Kanaafuu waaqayyoon hunduma keessanuu sinaa gargaaru. Waaqayyoon kecha yoo kadhattan karaan hundumtuu namaa banama siniin jedha. Akkasii siniin jedha yaadaf qeeqa yoo qabaatta saanduqa koomentii jalatti nu barreessa. Obboleettii keenya kanaafis warroonni dallaala beektanis lakkoofsa dallaalaa kennaafidha. Yaada sorri qabda yaadas qoodaafidha. Anarrallee immoo kanarra beektani yaada qoodaafii siniin jedha. Egaa turtiin wajjin gootaniif galatooma hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu baay'ee.